Hi, yeah. Welcome to Econ Job. We are to be economist tutorial it baganagan of tani. To be kanagubati is the course you want freshman gafi. It will look senior right after field one economics is a subject journey. Mula sarati kan kenal ba cara afkan ka benda jero freshman economics si introduction toko zero toko toko ikon ni cura lo kena arfasati kan ni tutorial ni aku benda jero theory of production and the cost in Afaan Oromoo and the English mix. Karena awal ini lalu aku nak fasa kerana di sana kerjua deh ni aku nak tahu dulu leh kalau ni saya na arah se jero aku nak fasai kan kan itu tu aku nak kau ni teori omi shadari bahasi welcome saja lah production cost ni jero production je cuan nombor asal tane omi sha yang kujen tari. Midan ori ori rurati orang itu tahu rendah, fatah orang itu tahu rendah. Wanne orang minumal kawanne kawan minumal ada kawan itu, kira orang minumu basi basmu, yo orang sinjiran ni basi minyak basi minyak tanah, no awa orang sinjiran rendah oleh cura. Tanafi teori itu lama walik kawat ajar. Santi patokko kan boleh salam tapi mula tu je cura kosti produksi. In a sense, if there is no production, there is no cost. So production is just one of the one zero raw and zero one is just one. When I say that production is equals again, no, because my function is amount tesu. Go so the input of resource is raw is no. You will let it be just one. Can I but of variability and the other was under comma. Omisha omis tu kan, mau kan itu insafru, atau tadi kawali galat tu in total product, coverage itu mana mudah omisha ni, so kan omisha ti nomis no firre, omisha kawali galat, kalau dengan coverage sahdi, keragama omisha mian yo kan nama jalan kau freedom, Islam mafat freedom ni omisha, gitu dia keragama jero, kan marginal jenuh ni. Karena le, walau mungkin kami lalai juga. Kemudian, sederhana misalnya tadi tu jira, short kerana ni kesat. Misalnya rogawa, firo deh akan jero jira. Predo production kan jenu. Misalnya firo deh azero rogawa. Le, dewasun iya lah. Basin economics tif accounting ini nak kawan gara-gara mana kawa, sed dewasun iya lah. Omisha basi kawali gala kana bure jiraf marginal ille ilala omisha fi basi omisha roga baba ke oka shoktani ke sati agiro saan kaban ille ilala yachura kana fi jil kaba production defini gune ille yachura production in kumansi ni hime process ida. The process of using economic resources. I didn't say that telling you about economics here that way. Output you know that challenge. Output you had no better. Economic resources you can factors of production can you know lafa, humna namati, lafa oil land, humna nama capital can you know. National data can you know. Capital you know magala mishale hedi hameni. Laboris ini adalah nama unsur. Tadi begitu sana tu, kahaman kan sesuatu kahaman sah, kan harga sah tu, fiskali kafaya dami unsur tu dan dah kuni laboris dalam ada tak lafsi ni faya dama, kapital ni faya dama, kapital ku masih ada darah, yo cuma unsur baca kapital faya dama,
Ogessi kan hunda walitti qabee oomishuun jira. Isaan interpreshipii jenna. Isaan kun sadan arfarillee inputidha. Isaan hin fayyadamneef outputii oomishna jechuudha. Fakkeenyaaf oomisha xaafii yoo qamadii yookaan fudhannu ta'e qamadii oomishuun dura wanni nu barbaachisu ikonoomii riisoorsiin kun hundi jiru jechuudha. Lafti jira laan namni oomishu jira laabor. Maashinni yeroo oyiruu irratti qotee bulaan fayyadamu jira. Harkota haa ta'u, meeshaaleen biraa haamuuf haa ta'u, lafa qulleessuuf haa ta'u, kapitaalonni jiran jechuudha. Erga gara oobjiitti deebi'ee illee interpreneurship yookaan immoo taalentii namoonni qaban akkaataa itti midhaan dhahame gara manatti yeroo deebi'u bakka kuufama yookiin bakka tursiifama isaatti sagagalutti namni kan hunda manaa jiru ni jira jechuudha akka interpreneurship. Kan hunda fayyadamna jechuudha. Inputiiwwan inni jennu sun kana lafa humna namaadha kapitaala interpreneurshipii jennaan jechuudha. Story of production in short run oomisha yeroo gabaabaa keessatti jechuudha. Yeroon oomisha bakka lafatti qoodama kan yeroo gabaabaaf yeroo dheeraa jennaan. Yeroo dheeraa kan jennu kun mi'oota fayyadamnu keessa fakkeenyaaf kapitaala haa ta'u, meeshaa fayyadamnu haa ta'u, humna namaa haa ta'u, lafa haa ta'u, interpreneurshipii haa ta'u, fakkeenya humna namaa shan fayyadamnu yoo ta'e, maashinii shan fayyadamnu yoo ta'e, tiraaktara lafa hektaara shan fayyadamnu yoo ta'e, interpreneurshipiin nama shan yoo ta'e, namni manaa jirri. Isaan kana yeroo tokko fakkeenyaaf bakka oomishaa jijjiiruu haa ta'u, hamma oomishni sana ol guddisuu barbaanne haa ta'u, sababa wayii tokkootiif haala oomisha keenyaa yoo murteessine fakkeenyaaf oomisha qonnaa waggaatti oomishna yoo ta'e, waggaatti kaapitaala kabarana kumtala 100 qamadii kan oomishnu ta'e heektara 2 yookiin heektara 5 gara heektaara 200,000 guddisuudhaaf kallattiidhumaan wanta fayyadamnu hunda isaanii jijjiiruu nu barbaachisa. Baay'ina namaa dabalu, maashinii dabalataa bituu, lafa qulqullina isaa jijjiiruu, namoota manaa jiruudhaan illee dabaluu nu gaafata. Yeroo kana gochuuf murteessinu warra jijjiiruu barbaanne kana buutota kana. Isaan keessaati tokkoon isaanii yoo xiqqaate tokkoon isaayyuu jechuudha. Fakkeenyaaf lafti heektaara 5 keessaa iddoo muraasi wayii qulqullina dhabee yeroo waggaatti aanutti baay'ee jijjiiramuu yoo dide meeshaan fayyadamnu illee baay'eedhaan jijjiiramuu yoo dide jijjiirama kan hin qabne ta'ee yoo argame waan fayyadamnu baay'ina sana keessaa tokkoon isaa jijjiiramuu yoo dide yeroon oomisha nuti keessa jiruun kun shortiraan jedhama. Waggaa 1 ta'uu danda'a, sa'aatii 1 ta'uu danda'a, waggaa 10 ta'uu danda'a, sa'aatii yeroon baay'inni yeroodha, baay'inni waggaa hin murteessu. Jijjiiramuu danda'u wantoota fayyadamuu sannaatu murteessa. Hundi isaanii yoo jijjiiramuu danda'a akka barbaannetti gara loongiraan yeroo dheeraa oomisha yeroo dheeraa keessa jirra. Kan fayyadamnu keessatti akka yoo didee oomisha yeroo gabaabaa keessa jirra jechuudha. Okay. Fakkeenyaaf kaapitaal guddoo irra jennu ni jira. Dafanii jijjiiraman meeshaaleen akka kaapitaala kun meeshaa dheedhiidha. Mana yoo fudhannu maashinii adda addaa fudhannu mana jijjiiruun yeroo fudhata diiguu gaafata humna gaafata. Kanaafuu yeroo baay'ee shurtaanii keessaa akka namni oomishan nama taasisu isaanii lafti illee akka lafa akka barbaanne jijjiiruu danda'e fleksibiliitii jechuudha. Kan biraa yeroo dheeraa kan jennu riisoorsii fayyadamuun isaanii illee jijjiiramuu danda'u qaba. Fakkeenyaaf namni nu dhagaa waamnee itti himuu dandeenya. Baay'ina isaanii irratti dabaluu dandeenya. Ariitiidhaan akka yoo oomishaa jijjiiruu barbaanne keessatti jijjiiramuu danda'a. Isaan kanaafuu riisoorsiin akkanaa yeroo fayyadamnu loongiraanii keessatti yeroo oomisha yeroo dhiiraa keessatti fayyadamu. Kanaaf oomisha yeroo dheeraaf gabaabaa jechuun tasuma iyyuu
يرو مش عارف كان لقبس يرو مش عارف لقبس بقى لقبس يرو لقبس دي هاريو كان كم هنرى وماما اكونوميك ارانجمنت وكان نيتشر اوف اكونوميك ارانجمنت كان ريسورسي متفايدة مثلا كذا ثانيت اوف سريسان اوف سريسان اوف سريسان نوف على الجمال كان نتبر بقى النت يجيرا مدندو قابين يفايدة من نور مرتيسة يرو ديرا يرو غاوات شوف مالايه باين اوجل اكونت أكون عندك قيول في ليرة وجبة تون بيكم يرو ليرة يرو جبة ومشاتي يتشون دم دين يتشون لكو سرطكو وانتون يوم شافي دم انبوتي جنو وكلامي كودم فيكسي بيدازي كدابة توسكان جيرم يوم شايرو أو يرو مشافان أريدو طب وانتون ريسورتين في دمو fixed kan jenu dhaabbata oolaa fakkeenyaaf hamma oomishni faana akkas maariiroo kan hin qabne jechuudha lafa yoo filannu miliyoona kumtaala 1,000 horii tokko yoo illee yoo hektaara tokko irraa oomishne dhaabbatama lafti homaa jijjiiramsa hin qabaatu jechuudha kan biraan kan ofiisiin jibiisiin dhaabbatamuuf so hariiroo maan qabu jechuudha kanaaf shortiraanii keessatti yeroo baay'ee oomisha yeroo gabaabaa keessatti namoonni elaastisiitiidha nechiriin isaa namoonni baay'inaan isaan kana qaxaruu barbaadu yookaan immoo qacaranii yeroo hojiitti galchi barbaadu jechaadha namallee fakkeenyaaf oomisha yeroo gabaabaa keessatti variable inputiin baay'ee barbaachisoodha jechuudha fakkeenyaaf humni namaa fi meeshaalee dheerii tokko tokko dafanii jijjiiramuu dafanii bituu dafanii dabaluu dafanii hirrisuu baay'ina isaanii amala isaanii jijjiiruu hin danda'amu namallee leenjii yoo kennaniif aktiviitii isaa jijjiiruu danda'u iskiilii isaa dandeettii isaa guddisuu danda'ama kanaaf oomisha yeroo gabaabaa keessatti baay'ee barbaachisoodha isaan akkasii kun varaabilituu kennaniin humna namaadhaa fi meeshaalee dheedhekka kana roomaateeraas kanaaf oomisha oomishamu kan miin safarraa yookaan immoo lakkaa'uu dandeenya afur tuqaa tokko lama kun isa ibsaa jechuudha total average jenna marjinaala lakkaa'u since production function maanni function oomisha hariiroo resoursiin itti fayyadamnuu fi hamma oomishnu sana gidduu jiru kumtaala 100 oomishuu fi maaliif fayyadamne akka oomishne fakkeenyaaf nama fayyadamne lafa fayyadamne horii fayyadamne kumtaala 100 qamadii oomishne garaagarumsa hariiroo isaan kana gidduu jiru kan ittiin agarsiisu function isaanii kumtaala 1 oomishne waggaatti maal maaliin oomishne qotiyyoo 2 hektaara 2 humna nama 3tiin akkasitti fayyadamne oomishne jechuudha hariiroo kana gidduu jiru production function ibsa so it is different boundary diagram akka oomishne jechuudha walumaa gala oomisha walii jala hamma oomishuu akka dandeenye wanta fayyadamne footii faana walitti qabnee gamlaallu production function jennaan kan immoo teknoolojii hariiroo teknoolojii inputii fi outputii gidduu jiru illee ibsuu danda'a fankishiniin kun yeroo baay'ee FP'n teknoolojii bakka bu'a ammaas keessatti output X1, X2, X3 till XN are different types of input lafa inputii fayyadamnu sana bakka bu'u X3 warri jedhamu kun X-oota jiran kana keessatti tokko ishee yoo variable taate fixed yoo taate short term trade of production ta'a kan hundi isaanii variable ta'a long run ta'u jechuudha gara gara kanaaf QE as a function of X1, X2, X3, XN dhaan barraa'e QE'n kun output-dhaan oomishame maal fayyadamuudhaan teknoolojii relationship kan jedhu FP'n kun isa agarsiisa X1, X2, X3, XN waliigala yoo N'aga waliigala N'n waliigala resursii fayyadamne sanaati jechuudha. Kaayittaanu safartiin oomishaa totaalii akka waliigalaatti total production jennaan. Total production kun oomisha waliigalaa. Abureejiin immoo namoota wantoota fayyadamne hirree fakkeenyaaf nama kumtaala 100 nama 10 oomisha yoo ta'e namni tokko tokkoon isaa nama oomishuu danda'a yeroo jennu abureejii isaa barbaada jirra jechuudha.
kanaafuu dhibbaa 10,000 irraa bireechuu isaa akka marjinaalii fayyadamuun immoo nama jalqabaa oomisha lammaffaa namatti daballee miindessina sadaffaa nama miindahu namoonni akka itti dabalamaa deeman lafa ooyiruu sanaa bakka oomishaatti hamma namni dabalaa deemu garaagarummaan namoonni oomisha irratti fidaa deeman gidduu yoo lakkoofnu marginal production kennaa jechuudha. Marginal production giraafikaalii akka kana qaban biraan marginal production kun total product oomisha walii galaa baay'ina namootaatiif yoo hir'uun argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf sloppii agarsiisa. Sloppii agarsiisuu danda'a marginal production sloppii total product oomisha walii galaati. Law of diminishing return oomishni yeroo oomishnu kana akkuma namatti dabalaa deemnu tokkoffaa namoonni baay'inni nama fleksibiliitii waraabilaadha. Nama dabaluu hir'isuu dandeenya. Lafa galuu dabaluu hir'isuu hin dandeenyu. Lafa dhaabbata ta'e irratti namoota dabalaa miindessaa gaafa deemnu oomishni argamu yeroo muraasaa booda hir'ataa dhufaa jedha. Law of diminishing return. Maaliif baay'ina nama jijjiiramuu danda'u dabaluu hir'isuu akkuma dandeenyu garuu lafa homaa jijjiiruu akka dandeenyu yoo baay'inni nama baay'ataa dhufe lafarratti waan fiksitii kanarratti oomishni itti aanee dhufu ni ibsa. Tokkoffaa bakka dhaabataniillee dhabuu danda'u meeshaan fayyadaman walhanqachuu dhiisuu wal isaan gahuu dhiisuu mala akkuma kanaan oomishi hir'achuu dhufa. Wayii wal irra qaruu hin jiraachuu mala. Law of diminishing return seera kana ibsa. Hariiroon afureejjiif oomisha namoota tokko dhuunfaan oomishanii fi garaagarummaan namoota gidduu jiru oomishamu bifa kanaan wal fakkaata. Karbii irratti baay'inaan fakkeenyaaf oomisha habaaboo kan oomishu tokkoon firmeen tokko hanqisiinii kanaan yoo kennamu kibbizi kwartu foor KL maayinas 0.6 K skoor maayinas 0.1 L skoor. Kibbiin kun kuwantiitii walii galaa ammaa oomishuudha jechaadha. Habaaboo meeqaa oomisha? Leenjiin kun humna namaati. Laaborii booksiidha. Kaapitaaliin maashinadha. Kanaaf maashinni nuu kennameera. Maashina shan fayyadame humni namaa yookaan leenjiin kun hin beekamu oomishni walii galaas gaa faatikishiniidhaan kennameera. Jalqabarra mannu gaafate namoonni tokko tokkoon hammam akka isaan oomishuu danda'an? Abareechi nu gaafate. Lammaffaarratti oomishi olaanaa yeroo oomishamuu danda'utti yookaan oomisha guddaa ta'e olaanaa ta'e oomishuudhaaf humni nama barbaachisu hagam jedha biirra kan jiru. Sa'a kana argachuuf oomisha walii galaa namoota jiraniif yookaan total production kewii kana L'dhaaf oolu kan namoota hojjetaniif beeku tokko tokko isaanii oomishan argachuu dandeenya. Sibiirra jiru kan argachuuf immoo marginal productii sloppii kan total productii yoo barbaannu maaliif yeroo oomishni sadarkaa olaanaa irra gahu namoonni akka dabalaa deeman garaagarummaan gidduu isaan oomisha oomishanii kun zeeroo taa'umarra gaafa oomishi guddatu marginal productiin zeeroo taa'adoo maksimum total productii waan ta'eef marginal productii barbaanneef first order condition yookaan partial derivative of this function with respect to L by equating zero we currently get marginal product function from that L is gone by 100 workers. So namoota dhibba fayyadamnee oomisha olaanaa oomishuu dandeenya. Gaafa nama sirra kan jiru maksimum achiiwwan amantaa of kaatilaa pirodaakshinii kan jedhu maashina shanii fi humna namaa 100 fayyadamuudhaan oomishni olaanaa oomishamuu danda'u habaaboo 385 ta'a jechuudha sirratti. It's all about for the dosing some part here.